Itoophiyaan biyya gaanfa Afrikaatti argamtuudha. Biyyoota umrii dheeraa qabaachuudhaan beekaman keessaa tokko qofa osoo hin taane, biyyoota muraasa umrii isaanii guutuu bilisa ta'anii jiraatan keessaayis isii takka. Akka giddu galeessa argama ilma namaa fi qaroomaatti ilaalamti. Afrikaa keessaa Naayijeeriyaatti aantee baay'ina namoota miiliyoona 100 ol qabaachuudhaan sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Akkasumas sabaa fi sablammii 80 ol ta'an of keessatti hammattee jirti. Magaalaan guddittiin Itoophiyaa Finfinnee yookaan Addis Ababaa jedhamti. Magaalaan Finfinnee dhaabbata akka Gamtaa Afrikaa, Waldaa Daldalaa fi Industirii Paan Afrikaa, mootummoota gamtoomanii Komishinii Afrikaa fi dhaabbolee biroo gurguddoodhaaf handhuura ta'uudhaan tajaajilaa jirti. Itoophiyaan biyyoota diinagdeedhaan guddataa jiran keessaa tokko taatullee rakkinni hawaasummaa fi diinagdee irraa madduun uummanni harka caalu rakkoo fi gadadoo keessa jiraata. Rakkoowwan kanneen keessaa muraasni namoonni qabeenyaa fi naannoo isaanii irraa buqqa'uu, hanqina barnoota bu'uuraa, hojii dhabummaa, dhibeewwan, hongee, beelaa fi kan kana fakkaatanidha. Sababoota kanarratti hundaa'uudhaan waldaan qorannoo fi misooma odaa rakkinnaa fi hanqinoota jiran kana hanga tokko hir'isuudhaaf barattootaa fi lammiiwwan Itoophiyaa biyya Turkii keessa jiraataniin waldaan kun bara 2018 hundeeffame. Waldaan qorannoo fi misooma odaa misoomaa fi dagaagina Itoophiyaa keessatti shoora guddaa taphachuudhaaf duraan dursee lammiiwwan Itoophiyaa biyya Turkiitti argaman gahumsa isaanii cimsuu irratti xiyyeeffata. Akkasumas walitti dhufeenya biyya Turkii fi Itoophiyaa jidduu jiruufis akka riqichaatti tajaajiluuf kan kaayyeeffatedha. Bara 2017 keessatti hawaasni Oromoo naannoo Somaalee jiraatan humnaan manaa fi qabeenya isaanii irraa akka dirqamaan buqqaafaman ni yaadatama. Lammiiwwan qabeenya isaanii irraa buqqaafaman kunniin gara iddoo garaagaraatti baqachuun dirqama itti taate. Sababa kanaan namoonni miiliyoonaa olitti tilmaamaman rakkinnaa fi gadadoodhaaf saaxilaman. Kana irratti hundaa'uudhaan lammiiwwan Itoophiyaa miidhaa hawaasa kanaa ijaan argaa cal'isuu hin dandeenye. Biyya keessaa fi biyya alaarraayis gargaarsaaf halkaniif guyyaa tattaafachuu eegalan. Hawaasa adaduma guyyaan deemuun rakkoo fi beelaaf saaxilamaa jiran kana yoo xiqqaate lubbuudhaan hambisuuf bahaa fi dhihaan uummata isaaniitiif sagalee ta'uun haala nama dinqisiisuun tattaaffiin eegalee itti fufe. Keessattuu barattoonni Itoophiyaa biyya Turkii jiraatan walitti dhufuudhaan gargaarsa mallaqaa taasisuun carraaqqii taasifamaa jiru keessatti adda durummaan socho'aa turan. Rakkoowwan kana fakkaataniif hanqinni waldaalee hawaasaa jiraachuun bu'uura waldaa qorannoo fi misooma odaatiif sababa guddaa ta'ee argame. Waldaan qorannoo fi misooma odaa barattootaa fi hojjettoota biyya Turkii jiran kanneen ciminaa fi dandeettii waa oomishuu qabaniin deeggarama. Dandeettii kanneenis faayidaa biyyaatiif karaa saayinsawaa ta'ee fi qindoomina qabuun hojiirra oolchuuf kaayyeeffata. Kaayyoowwan kenna. Duudhaalee hawaasummaa faayidaa qabeessa ta'an ogummaa fi teeknooloojii biyya Turkii irraa gara Itoophiyaatti dabarsuuf dandeettii fi humna lammiilee Itoophiyaa dagaagsuu. Dhimmoota misoomaan wal qabatan irratti dhaabbattoota mootummaa fi miti mootummaa Turkii fi Itoophiyaatti argaman jidduutti riqicha ta'uun wal qunnamsiisuu. Qo'annaalee fi piroojeektiidhaan haala diinagdee, barnootaa fi hawaasa biyyattii fooyyessuu danda'an irratti hojjechuu. Lammiilee Itoophiyaa rakkoo keessa jiraniif gargaarsa namummaa kanneen akka bishaan dhugaatii qulqulluu, gargaarsa ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne, fayyaa, barnootaa fi gargaarsa balaa tasaatiin bira dhaabbachuu. Mul'ata. Waldaan qorannoo fi misooma odaa humna nama dorgomaa kan hawaasa cimaa rakkoo fi danqaalee isa mudatan ofiin furmaata itti kennuu danda'u keessatti qooda guddaa fudhachuu danda'u irratti xiyyeeffata. Ergama. Ergamni waldaa qorannoo fi misooma odaa sagantaalee garaagaraa kan akka qo'annaa, ogummaa fi dandeettii namaaf gabbisuu danda'an qopheessuudhaan akka humni namaa cimaa ta'ee fi diinagdeen itti fufaan uumamuuf lammiilee Itoophiyaa gahoomsuudha. Duudhaalee. Uummata ofii tajaajiluu keessatti murannoo cimaa qabaachuu, obsaa fi kutannoo, nama kabajuu fi dhugumaan hubachuu, fedhii fi kaka'umsa ofiitiin kaayyoo galmaan gahuu, gahee namarraa eeggamu hojjechuu fi yaadota hojii furmaataa irratti xiyyeeffatan dhiheessuu, jijjiiramaaf qophii ta'uu fi fedhii qabaachuu. Gargaarsa namummaa taasisuu. Bishaan dhugaatii. Akka ragaan agarsiisutti namoota addunyaa kana irra jiraatan nama 10 keessaa tokko bishaan dhugaatii qulqulluu hin argatu. Akka fakkeenyaatti Itoophiyaa yoo fudhannee lakkoofsi kun daraan dabala. Hongee, saffisa lakkoofsa uummataa fi hanqinni qulqullinnaa hanqina bishaan qulqulluuf sababa guddaa ta'ee jira. Kanaaf tajaajila bishaan qulqulluu dhiyeessuuf karooraan irratti hojjechaa jirra. Ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne.
sababoota rakkinnoota adda addaatiin maatii isaanii kan dhabanii fi of danda'anii jiraachuu kan hin dandeenye ijoolleen haadhaaf abbaa hin qabne baay'eetu jira. Waldaan qorannoo fi misooma Odaa daa'imman maatii malee hafan hanga humna isaa gargaaruuf dhaabbolii dhimma kana irratti hojjetan waliin ta'uun shoora isarraa eeggamu taphachuudhaaf kaayyeeffatee jira. Fayyaa fi barnoota. Namoonni wantoota bu'uura jireenyaaf barbaachisaa ta'an kanneen akka nyaataa, uffataa fi bakka jireenya mijataa ta'an keessa jiraachuudhaaf carraaqqii guddoo godhu. Baroota dhiyoo darban keessatti namoonni hedduun sababoota hanqinnoota nageenyaa fi dinagdeen wal qabateen qe'ee isaaniirraa buqqa'anii baqatummaan jiraataa jiru. Naannoowwan hongee fi waraanaaf saaxilamaa ta'an keessatti buufatoonni fayyaa ijaaraman lubbuu namoota hedduu baraaruu danda'ee jira. Ijoolleen barnoota bu'uuraa sirriitti hubachuudhaan akka guddataniif mana barumsa ijaaruu, pirojektiiwwan wantoota barumsaaf barbaachisoo ta'an hundumaa dhiyeessuu danda'uu irratti xiyyeeffachuun ispoonsara argamsiisuudhaaf kaayyoo qabna. Gargaarsa hatattamaa. Itoophiyaa keessatti namootni miiliyoonota hedduudhaan lakkaa'aman balaa uumamaa, dhukkuboota daddarboo, hiyyummaa fi balaa hongeetiin miidhamaa jiru. Wantoota gargaarsa hatattamaa barbaadan kanneen furmaata itti laachuuf kutaalee biyyattii keessatti argaman garagaraatiif tajaajila fayyaa, nyaataa, ijaarsa iddoo jireenyaa fi barumsa irratti gargaarsa barbaadamu kennuudhaaf kaayyeeffannee jirra.